Haya, jaallatamoo fi kabajamoo hordoftootaa fi daawwattoota keenya Olive Tube chaanalli haaraan chaanalli keessan viidiyoo bareedduu fi dinqisiiftuu taate takka qabatee gara keessanitti dhufutti jira. Olive Tube viidiyoo akkamii qabatee dhiyaate yoo jenne, walumaan haa daawwannu. Viidiyoo kana mootuu erga daawwannee booda share godhuudhaan, subscribe, like godhuudhaan walaa jajjabeessinu. Akkasumas immoo hiriyoota keenya biraan geennee viidiyoo tana akka waliin daawwannuuf, viidiyoo bareedduu ergaa qabdu tana akka waliin daawwannu jaalalaa fi kabajaa qabnuun isin affeerreerra. Olive Tube chaanala keessanii, chaanalli keessan immoo guddatuu fedha, dhalattuudha, dagaagfamuu fedha, utubamuu fedha, jajjabaatuu fedha. Olive Tube chaanala keessan faana dhaabbachuudhaan nunis akka jajjabeessitanii fi viidiyoo bareedduu nu gadhiifnu tana akka daawwattan, viidiyoon tun maal jetti bee waliin laaluudhaaf, viidiyoo tana nu faana akka dhuftan garatiin jirtu barbaannee ishee tana laaluudhaaf akka nu wajjin dhuftan koottaa isiniin jenna. Jaalalaaf kabajaan isin affeerreerra, galatooma. Maallaqa tanaan baankitti naqadhaa deemee, maallaqni tuni na harkaa baddiiti, namnis na harkaa fudhata. Maallaqa tanaan baankiin naqadhaa mee, maallaqni ta duraallee namarratti na harkaa baddee jirti. Amma maallaqa tana deemee baankiin naqu malee, namni bara kana amanamuu dhiiseera. Namatti wanni kenne jiru, abbaan barbaade rakkatullee namatti hin kennu. Abbaan barbaade na gaafatullee, maallaqa tiyya baankitti naqadhee buukii irratti, buukii tiyya irratti deeffadhee, buukii tiyyaan amana, buukii tiyya tana buukii tiyyaan amana, nama tokko hin amanu. Kanaafuu maallaqa tiyya baankii irra naqadhee deemee baankii kaa'adha. Baankii itti deemuu qaba. Gara baankiitti deemee haadha dhufaamee, ijoollee, baankiitti deemeetiin hin dhufaa haadha. Baankiitti deema sirrii. Gara baankiitti deemee naqadhu malee hin taane. Boo, eenyutu? Eenyutu boo? Seen, eenyu? Ana bara Ahmadi. Ah, Madi, Ahmadi, Ahmadi. Salam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Nagaa, nagaa. Fayyaa. Fayyaadha, fayyaadha. Fayyaa. Fayyaa, fayyaa. Kootu, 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 kootu. Taa'e, kootu. Jirtani? Nagaa akkam? Nagaa. Fayyaadha. Nagaa. Fayyaa akkam? Taa'e, taa'e, taa'e. Taa'e, Aboo, maaliin taa miti? taa'e. Ah, akkam ta'e boo? Niin dadhabe. Amaan saati. Nagaa boo. Nagaa hoo, akkam? Ija banamtoon harkaa qabaa mi jima? Awwa jimaa, ee, ajaa'iba. Ija banamtoon harkaa qabaa. Ah, Nagaa fayyaa. ah, nagaa akkam? Fayyuma qabdi. Amaan hadha eessa baate? Abootis mana bareechitee bareechitee ni Ee, itti illee fuutu. Bara kana maal ee. Faayidummaan ati mana bareechituuf tanaan dhabe. Awoo, bar fuudha tana numaan fuudha jedheeti. Xiqqoo waayii walitti qajeelini. Eeyyee. Tanaafin jechuun jira haadha. Ayyee. Niin fuudha amma. Inumaan nin fuudhaa mi maal? Ayyee ayyee. Taa. Awoo, akka xiyyaa takka yoo ilaalan waan fuudhoo waa qabdii mi? Maali boo? Aboo. Maal, nagaa miti? Aboo, mee na dhiisi. Maal? Dubbiin kofoo mataan na baafachiisuuf deemti. Haye boo, maal? Gurbaa, dhaga'i, mee ziina sittiin himaa. Haa. Dubbiin nu dhageen, qilleensi illee nu dhageen. Haa. Dubbii ammaan tanaa qilleensaa fuudhee deemaa jira. Ee. Keetiin mana ijaaree ni baran. Mm. Baran eegaa mana ijaaree. Haa. Baranumaan ka'ee rabbi na kaasee fuudhee luladhee, mucaa takka irraa jaalalti na qabdee. Haa. Eegaan fuudhee booda bakka haatiin intalaa tarabbichi olii buuse boodullattiin. Dubbadhu boo. Paantii biti. Paantii darzana biti yaa. Yaa. Paantii darzanaan biti. Haa. Taayitii darzana biti yaa. Taayitiis akkasumatti darzana biti. Haa. Baakkaawiti moomaaree biti yaan, akkasumatti zummaaja mootummaaja yaan, akkana waan harmaan akkana walitti hidhatanii harma walitti keessu. Haa. Sanis darzanaan biti. Haa. Wantummaan narraaf hin jiru. Boo. Wanni namarra rarraasanii hunda biteetiin jira. Maali dilli tuni hoo? Dullattiin amma deebitee, amma kunoo dhuftee ziraazileeta moo ziraazileeta moo Bracelet, braceleti. Shanshalata harkattiif kaan san Ee. san bitii, Haa. ammaas waan morma kaayyatan san, shanshalata san Ah. sanis bitii naan jedhan. Ahaa. Aboo, sangaa ammaan tana maallaqa hin harkaan qabu jennaan, intala na jala ciisu jirtu fuutee kopheedhaan tumtee kaatee rarraaftee kuttee, Abdulqaadiriin ganama isaa 12 na dhuftee manatti. Maali boo dilli tuni? Aboo, dullattii kanaa wayin harkee miti, saniin kaamma jala deenan waan jenne san bittu malee hin dhuftuu naan jennaan, akkasitti xiqqoo maallaqaas wayi kaayii zaamale na taate, waa hundinuu akkasitti isii waa gurgurate jechuu dhageenyaan, ka namuma gandaatu rakkoo ol baase jee, akkasitti duraanis ka abbaleessu osuma kan hin beeku saneechaan dhimma saneechaan dhufe. Wayyaa moo, silaa jimaa tana dhumaan gurguradhe. Jimaanis waa qaalii miti beekta. Jimaan bara kana ooyiruurraa wanni fuudhu waa gadi buute, gatiinsi waa ol hin jettu, achumatti kaa gatiinsi akka durii san qaalii si fakkaate. Jimaan gatii isaa gadi bu'e yaa'u. Waan itti gurgure kaa waa'ee mi'a takkaan bita, meeshaa wayiitiin bitadha jedhee kaa waan takka fuulas nan deebine. Guyyuma sanin achitti fixee meeshaa sanuu kanaan gahin kanaan guutin akkasitti na hanqatee nooli maa waan kafaladhee dhabu. Laal kaa gala sitti dhabee nooli maa waan naa taatu dhabeeti. Namni akkasitti eegaa namuma naannootirraa fuudhee akkasitti galee yaaboo silaa bar siif waan silaa si gaafatan hunda silaa waan nama sirraa cufuu qabu godhan. Waan ati gaafatamte tantee hajaan tee hajaatii yaame yoo akkamittiin sin hoggadha yaa waan. Silaa akkasitti amma abbaan takka maallaqni kiisha kiyya hin jirtu. Kiisha kiyyatti maallaqni takka hin jirtu. Waan takka hin qabu. Amma kaanuu laal kaa ooyirurraa waan qabu kaa jimaa gadi markashatti hin gurgure yaa'u. Ayyee. Kanaaf yaa'u mee maaluma si ta'a guyyaa na dhufte guyyaa akkanaa na dhufte silaa guyyaa na dhufuu qabdu. Tanaan dura otoo taate silaa tanaan dura otoo na himte waan silaa barbaachisu hundumaan sii guuta ture. Bar duraanis wal beena wal guddifne yarri. Ee kaa aboo nuti nama akkasiitii miti bari aboo waan hundumaa silaa waan sirraa cufuu qaba bara. Ee harka kana laafta. Ani silaa ni beektaa bara ni beekta. Silaa sirraa hin cufa waan silaa sii cinan tanahu. Bar anis ganaa eeggadha bar sirraa sii utunarraa cufa jedheetini. Woo. Ayyee jiraadhaa umaan. Yaaboo mee akkanuma si godha yaaboo. Umaa rakkoon qabu. Awoo silaa guyyama lamaa sadii guyyama akka taate odoo obsite silaa. Rakkoon qabu jajjabaadhaa gaa'ee. Anis tana teessiftuu miti. Mallayni tokko sarraa fi borutti siif bu'oo jaan har'aa ni bu'oo jaani. Duuba har'aa boru yoo si bu'e. Akka bilbilaan naa himanitti adda baafannaati. As mee rabbi si haa gargaaru yaaboo rabbi si jiraadha. Yaaboo silaan taane silaa akkanatti miti akkaataa silaa. Jiraadha. Yoo beenu kaa mee beenu silaa beenu kaa. Ayyee jiraadhaa. Maallaqa taan beekadhe geette ganamumaanuu ka'ee beekadhe maallaqa baankitti naqadha jedhe amma ka'ee maallaqa na gaafatu dhufe haali ammaan deemee baankitti naqadha maallaqa awoo buukin deemeeti baankitti deemee maallaqa kana baankitti naqadha. Oo ta beekadhe geette miti taan beekadhe naa geette miti. Baankitti ofirraa naqadhee dhufa deemee maallaqa. Ganamaan inni dhufee maallaqa naan jedhaa. Maami eessa taate? Oo. Silaa ganama dalagaa takkaan dalaga jedhee yaadu. Eessa maal dalagaa? Dalagaa wayiitiin ganama dalaguu barbaade amma magaalatti hin deema jedheeti beekta. Yoo magaalatti hin deemeetiniin. Maal goota magaalaa? Magaalatti kaa maallaqa dheengaddaa takkaan baankitti naqini beekta maallaqni sin na biratti hin badde jedhee maallaqa san baankitti galchadhee. Maallaqa maali? Maallaqni qaree koo hin qabu naan jette yoo. Yaa'oo barboo silaa. Boo obboleessoo qaanfadhu naafeeti nama waan maallaqa jecha ol dhabuu miti. Maallaqaa nan biraa rakkadhee har'a takkaa boruttiin sii deebise siin jee na dhorkattee maallaqa amma akkamitti jette dachii bee moo samii sii gad bu'e. Yaaboo bar maallaqa silaa boo silaa. Hin qaanfattuu xiqqollee hin qaanfattuu. Oo yaaboo. Maali qazaa sanii. Yaa Rabbi alhamdulillah Rabbiin nu na fure Rabbiin akka namaan jiru kommoo maallaqni kiyyaa nu argame adeer onneen si kadhachaa jiru. Dhugaa Rabbii dhiifama. Aganumaa bira illee si dhooqa yaaboo. Dhiifama. Dhiifama kobbaan kumaa hojii deemnaa bakka kalaas. Bankitti hojii deemnaa naa bu'e miseejjii ilaali. Dhiifama bakka dhiifama siin godhe kunoo banki naa bu'e miseejjiin naa buute koo Rabbi galanni haa ga'u yaa Rabbi. Nagaya. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa viidiyoo bareedduu tanarraa ergaa guddaa akka hubattan abdii gahaa qabna. Gamanumaan like, subscribe godhuudhaan viidiyoo tana akkasuma immoo share godhuudhaan hiriyoota keessan biraan akka geettan kabajaadhaan isin gaafanna. Kanaaf viidiyoo tana YouTube kana Oliif Tube kan kana chaanaala keessan subscribe nu godhaa, nu jajjabeessaa, nu cinaa dhaabbadhaa. Galatooma. Viidiyoo irraan tanaa tanarraa akka gammaddanii fi ergaa guddaa akka irraa hubattan shakkii takka hin qabnu. Isin like, share fi subscribe godhuun nu jajjabeessinaan viidiyoo itti aanu qulqullinaan kan isiniin bira geenyu ta'a. Oliif Tube chaanaala keessan keessanii galatooma.